Maqaa dhuunfaadhaaf yoo ta'e carraa namni kamiyyuu arganneen argadheera. Ani maqaa dhuunfaa koof miti, saba koofi. Saba koof immoo iddoon hojjechuu danda'uttan hojjechuu qaba. Maaliif kabaja kan natti hore, ulfina kan natti hore, jaalala naa kennee sadarkaa kanaa kan na geessise ga'umsaa fi dandeettii dhuunfaa Lammaa miti, saba kana. Eessatti yoon hojjedheefin bu'aa buusaa fi yaadeen kamirraayyuu wannoo ta'ee hojjechuun qaba malee ija taayitaa yoo ilaalle carraa namni kamiin arganneen argadha. Yoo ta'e isa utaalee fudhachuudha kan ani qabu har'a. Isa miti garuu ani kabaja dhuunfaan qabu, kabaji koo saba koo wajjin. Sabi kun yoo kabajame, yoo ulfina argate duukaa kabajama. Waan ta'eef ija kanaan ilaalleeti kan nuti hojjetaa jirru. Kanarratti homaa tokko uummanni keenya shakkii godhachuun irra hin jiraatu. Murtii sanaaf immoo iddoo kamittuu haa ta'u iddoo kamitti hamma tapha sana keessa galletti iddootti caalmaatti taphachuu dandeenyu irratti taphachuudha. Fakkeenyaaf namoonni gara federaalaatti erginu kun kophaa isaaniitiin homaa godhuu hin danda'an. Hiree isaanii kan murteessu kan addana jirudha. Hojii nuti hojjennu. Yaadaan yoo deeggarre, kana godhaa hoo jennu, akkas godhaa hoo jennu, yoo nuti isaan utubneedha. Malee dameedha kan ta'u. Utubaa irratti haa hojjennu nuti ammayyuu. Hundee irratti haa hojjennudha. Yoo utubaan hundeen cimaan jiraate dameen eessayyuu dhaquu hin danda'u waan ta'eef kana bifa karaa bishina qabuun haa hojjennu. Hafni argamuu hin qabnu jenneetu malee iddoo kamirraayyuu iddoo nuuf malu eenyuun keenyayyuu gallee hojjechuudhaaf yerootti seesnu miti, yerootti duuba deebinu miti. Kanarraa duubatti hin deebinu. Kana yoo ta'e garuu aan dhuunfaa koodhaan waa hundumarratti fuuldura ba'ee of mul'isuu duwwaadhaan waa hundi galma ga'a jedhee yaadu. Warra hojjechuu danda'anis baasuun qaba akka hooggansaatti. Warra.